Fiiginsa silaa nutuun kajeellu. Nama garii anaa irra fiigaamee. Nama asirraa qajala dhageeffadhu, asirraa amma yoo wajji kaane kottoonii na wajjin dhaynee jira amma dila kana keessa. Fiiginsanii uun kajeeltu. Mee wannumti birootuu ta nuti harkaa qabnu maaltu jira mee? Waa akkeessuma yoo taate malee. Aalama akkeessuu keessaa bayaatu. Dhaamsa shee Ustaaz Ahmaddiin san irra silaa wayillee dabaluun fedhuu beek. Akka nuti hundi waan san qabannee mana kanaa baanuu barbaada. Kanaafuu ufaa taanuu jechuun reefuu sun ati eenyu jechuun uf dhabnee maraataatu maraataa bakka wadaajaa qissaa sheekaa sanii beek maraataan daasa taaziyaa jala dhufee nama hedduu daasa keessa guute kana laalee aniin kun booda uf jalaa hin bada je'ee uf shakkee carqii miilatti hidhate. Ufumaa shakke nama hedduu kana keessa uf jalaa bada je'ee. Ajaa'ibaa bee! Yoggaa halkan namni rafee bule namni tonkolanyaan tokko asuma jira ni dhagaya. Dhaqee carqii isaa san hiikee ufitti hidhee isa bira ciise. Maraatan rafee ganama hogga ol ka'e carqiin miilarra hin jiru. Amma uf dhabeetu. Uf barbaadu ka'e amma. Akkana beek. Ee miskiina wallahi. Uf barbaadee namticha carqii miila hidhaa kana arge. Ahaa. Kuni ana kun eenyu jee uf baanee. Inni amma kam ta'e? Ka carqii miilatti hidhaa sani. Kun yoo eenyu jee. Akkanaan nu mudatee beek. Uf dhabneetu. Uf dhabne. Maqaa adda addaatiin wanni qabnu nu harkaa facaate. Jidduu namni baaragee tana. Guyyuu hogga baarayni dhufe nuti wayi dhabnaa beek. Mirqaanaa mi beeki baaragaa. Guyyuu baarayni hogga dhufe nuti wayi facaafna. Wayi nu harkaa gannaqa. Waa dhabna. Waa kasaarra. Wanni argannullee hin jirru beek. Har'aami namni Dire Dhawaa kana odoo dhiichisu da'as fixe. Da'as fixee galgala gale. Yeroo san irraa hin beekaa beek. Dire Dhawaan teenyutu teenya. Ganama hogga keenya kun asiin dhiichisee achi bahe galgalas kabiroo irra deebi ammas teenya kajuu dhiichifni tokkumaa beek. Dachiin tanumaa beek Dire Dhawaan. Miskiina wallaahi. Amasii galaa. Uf dhabne nuti waa hunda keessatti uf dhabna. Hogga waa dhufan wanni dhufu wayi nurraa hir'ifti, wayi nurraa dhooyti. Hin milkooynu illee beek. Dheechifnee dhiichifnee qeebalchiifnee galla nuti. Akkasii beek. Namni fuudhu lamuma fuusifnee dhiichifnee galla nuti. Akhlaaqni fi haala amalli bareedan sun bakka deebuu qaba. Wanni irraa hanqate guutamuu qaba.